araarri Waaqayyo gooftaa isiniif haa baay'atu. Dhaggeeffattoonnii fi daawwattoonni Logos Miidiyaadhaa akkam jirtu? Har'a gara sagalee guyyaa har'aaf qabannee dhiyaadheetti osoo hin darbin waa'ee Logos Miidiyaan waa tokko isinitti muba jaalladha. Innis Logos Miidiyaan miidiyaa garee tokko yookaan kan waldaa tokko yookaan kan nama tokko osoo hin taane miidiyaa kiristiyaanota Oromoo hundumaati. Kanaaf namooti waamicha qabdan, namooti ayyaana qabdan, namooti dandeettiidhaaf waamicha garaa garaa qabdan miidiyaa kanarratti dhiyaatanii saba keessan amantoota biyya lafaarra jiran hundumaa tajaajiluudhaaf balballi isiniif banamaa ta'uun asumaan isin beeksisa. Kanaafiyyuu namooti nu daawwattan karaa miidiyaa kanaa amantoota biyya lafaarra jiran hundumaa tajaajiluu feetan karaa Tiwiitarii keenyaa yookaan karaa Yuutuubii yookaan karaa Feesbuukii yookaan karaa telegiraam chaanaalii yookaan immoo karaa waasaappii keenyaa kontaaktii yoo nu gootan, yoo nuuf barreessitan, nu immoo akkaataa isin itti tajaajiluu dandeessan yeroo isaa fi sagantaa isaa isiniif mijeessina jechuudha. Kanaaf chaanaaloonni an maqaa dhee armaan olitti hundumtinuu Logos Miidiyaan itti gargaarama. Kanaaf karaa sana nu barreessuu dandeessu, karaa messenjerii Feesbuukiis nu barreessuu dandeessu. Balballi keenya sa'aatii 24 amantoota Oromoo hundumaaf banaa ta'uun isin beeksisuu jaalladha. Miidiyaan kun kan amantoota Oromoo hundumaati. Akkasumas namooti Logos jechuun maal jechuu akka ta'e nu gaafattan. Logos jechuun sagalee isa jiraataa jechuudha. Yohaannis boqonnaa 1:1 irratti isa caafame jecha afaan Giriikiiti. Logos jechi jedhu jecha afaan Giriikiiti. Innis sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture, sagalichi Waaqayyo bira ture, sagalichis Waaqayyo ture, sagalichis foon uffate, ilmaan namaa gidduu deddeebi'e, inni dukkana keessatti ni ibsa, dukkanni garuu isa bira ga'uu hin danda'u isa Yohaannis jedhee barreesse jecha sana sagaleen sun sagalichi sagalichi inni jedhu sun afaan Giriikiirraa Logos jedha. Logos jedha. Waaqayyo uumama boqonnaa 1:1 irrattis sagaleedhaan Waaqni haa ta'u jennaan Waaqni ta'e, lafti haa ta'u jennaan laftis ta'e, sagaleedhaan jedha. Sagaleen sun Logos. Kanaaf achirraa fudhatame jechi Logos jedhu kun sagalee jechuudha. Sagalee isa dhugaa, isa jireenyaa, isa ifa qabu, sagalicha isa jedhu san Logos jechuudha. Kanaaf achirraa fudhatame. Logos har'as lallabaa lallabaa, wangeela lallabaa, hojii holistikii hojjetaa, hojii hawaasummaa isin hojjetaa, hojii amantii isin hojjetaa, hojii bulchiinsa waldaa kiristiyaanaa irrattis amantoonni geggeessitoonni waldaa kiristiyaanaa muuxannoo mudannoo qaban akka walii qoodaniif namoota garaagaraa bifa intarviyuutiin, bifa mareetiin haala hundumaa irratti hojjeta. Holistik miidiyaa kiristiyaanota Oromoo hundumaati. Kanaaf itti gargaarama. Akkasumas immoo Waaqayyoonis kadhadhaa fi miidiyaa kanaaf Waaqayyoon nuuf kadhadhaa jechuun jaalladha. Torban lamaan darban waa'ee afuura sobaa irratti sagalee Waaqayyoo barachaa turre. Boqonnaa jalqabaa keessatti barumsi keenya afuurri sobaa kun akkamitti akka inni mootota goyyoomse, Ahaabiin akkamitti akka inni goyyoomse, Saa'oliin akkamitti akka inni goyyoomse, Abiimelekiin akkamitti akka inni goyyoomse waraana keessa buuse waliin barannee turre. Kutaa lammaffaa keessatti immoo afuurri sobaa kun yoom eessatti attamitti jalqabe jennee uumama boqonnaa 3 irraa kaafnee boofichi Hewaaniin ni goyyoomse. Hewaan immoo Ajjaaniin goyyoomsite. Kutaa sana keessatti Hewaan meeshaadha yookaan ejentiidha. Kan abbaan dhimmaa boofichaa kan isaan itti xiyyeeffatan immoo Addaam ture. Isa jalqabaa Hewaani boofatu ishee goyyoomse. Edda goyyoomtee nyaattee garuu Addaamiif kennuun maaliif barbaachiseedha? Maaliif Addaamiif laattee attamitti Addaamiin goowwoome? Kanaaf isheen meeshaa taate kan boofichis barbaadu kan inni itti xiyyeeffate Addaam ture jechuudha. Kanaaf iddoo sanatti abbaa dhimmaati, Hewaan immoo ejentiidha. Meeshaa boofichaa taate jechuudha. Waaqayyo gaafa dhufe boofa waamaa dhufne, Waaqayyo gaafa dhufe Hewaan waamaa dhufne, Waaqayyo Addaami waamaa dhufe. Sababi isaa namni isaan dhimma irraa qabantu Addaami waan ta'eef jechuudha. Haa ta'ugaa akkasumas afuurri sobaa kun sobi raajota ba'aa duwwaas miti, mootota sana duwwaas miti, Hewaan duwwaas miti. Raajota dhugaa raajota Waaqayyoo iyyuu goyyoomseera. Nama Waaqayyoo tokko goyyoomseera. Akkamitti akka inni goyyoome immoo miiraan yaaduu, fedhii ofiitiin yaaduu, raajichi dulloomaan mandara Beetel keessa jiraatu akkamitti raajii nama Waaqayyoo sana akka inni goyyoomse? Utuu Waaqayyoo isatti hin dubbatin Waaqayyoo natti dubbateera jedhe. Raajii waan ta'eef, inni bara isaatti raajii waan tureef, muuxannoo raajii olaanaa waan qabu, hojii raajummaa hojjechaa waan tureef
wanti ni jaallatu wanti ni fedhu wanti ni barbaadu hundumtuu akka mul'atate itti akka raajite itti yaaduuf amanuurraati dogoggorra akkasanaa dhufe namni waaqayyo sunis leencaan ajjeefamee akka inni karaatti hafee walii wajjin baranne ture afurri sobaa har'ammoo yeroo hundumaa gooftaan keenya yesuus kiristoos afura sobaarra ofittisaa jedhe yohaannis boqonnaa 14 keessatti gooftaan yesuus kiristoos kan inni dubbate seexanni abbaa sobaati ajjeesaadha inni ajjeesaadha abbaa sobaati jedhe sobni yeroo hundumaa seexana biraa akka dhufu sobni hojii seexanaa akka ta'e hojii dogoggorsaa hojii balleessaa akka ta'e barannee ture har'a egaa barumsa keenya kutaa 3ffaa fi 3ffaa irratti afuroota sobaa kan attamittiin injifanna attamittiin injifachuu dandeenya kan jedhu luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 36 irraa kaafne walii wajjin ilaalla isa dura garuu akka waaqayyo sagalee kana ibsanitti dubbatuuf waaqayyoon kadhanna baroonni kee daariidhaaf daangaa kan hin qabne yaa waaqayyo warra fuula kee barbaaddataniif kan argamtu warra fuula keetti kufanitti kan araaramtu araarri kee dhiyoodhoo gaarummaan kees kan bara baraati yaa waaqayyo fuula kee dhaabannee jirraa waaqa bana nutti dubbadhu sagaleen kee gara keenyaa dhufu ergaan kee gara keenyaa dhufu yaa waaqayyo afura keenyatti dubbadhu gooftaa lubbuu keenyatti dubbadhu gooftaa karaa keenya ibsi dubbii keetiin dubbiin kee ibsaa miila kooti siin jedha garbichi kee yaa waaqayyo bara keenya ibsi dubbii keetiin fuuldura keenya kaayyoo keenya karoora keenya ibsi dubbii keetiin naannoo keenya gaayila keenya dubbii keetiin akka ibsituuf si kadhanna yaa waaqayyo fuuldura keenya egeree keenya galgala keenya dubbii keetiin akka ibsituuf si kadhanna maqaa gooftaa yesuus kiristoosiin ibsaan jireenya dubbiin kee yaa waaqayyo waaqarraa gara jireenya keenya haa dhufu waaqa bani nutti dubbadhu gooftaa araara keetiin jireenya keenya irratti gadi bu'i gooftaa waanjoo si biraan ta'in ba'aa si biraan ta'in nurraa cabsi gooftaa gargaarsi kee gara jireenya keenyaa haa dhufu anis hin kadhadha maqaa gooftaa yesuusiin ameen luqaas boqonnaa 21 lakkoofsa 36 irraa nan dubbisalaa kana jedha yeroo hundumaa dammaqaa waan ta'uuf jedhu kana hundumaas jalaa ba'uudhaaf ilma namaa dura dhaabachuudhaafis humna akka argattanitti kadhadhaa jedhe gooftaa keenya yesuus kiristoostu akkana jedha abboommiin kun kan gooftaa keenya yesuus kiristoos dammaqaa of eeggadhaa kadhadhaa jecha sadii dammaqaa of eeggadhaa waan dhufu jalaa ba'uudhaaf waaqayyoon kadhadhaa inni jalqabaa afuroota sobaa injifachuudhaaf soba injifachuudhaaf raajota sobduu injifachuudhaaf warra nama dogoggorsan afuroota wallaalchisuudhaan warra oofaman warra nama wallaalchisan ofiis warra karaarraa kaatan amantootas warra karaarraa kaachisan dogoggorsan ooluudhaaf qabxiin jalqabaa kutaa kanarraa inni hubannu waaqayyoon kadhachuudha kadhadhaa yaa obboleessa kotuutti kadhattu waaqayyo hamaatti sin kennu yaa obboleettii kotuutti kadhattu waaqayyo sobdootatti sin kennu utuuti fuula isaatti kuftee jirtu waaqayyo harka warra nama galanitti sin kennu utuuti fuula isaa barbaaddattu waaqayyo warra jireenya kee ganan warra lubbuu kee ganan warra fayyaa kee ganan warra nagaa kee ganan warra gaa'ila kee ganitti sin kennu waaqayyo gooftaan kanaaf fuula waaqayyo barbaadadhaa kadhannaara kadhadhaa jedhe gooftaan waammadhaa humna akka argattaniif balaa dhufuu jalaa ba'uudhaaf qorumsa kan hundumaa jalaa ba'uudhaaf dammaqaa kadhadhaa kadhannaan furtuudha jireenya kiristiyaanummaa keessatti kadhannaan iddoo olaanaa qaba gooftaan keenya yesuus kiristoos waa'ee kadhata yeroo baay'ee irra deddeebi'ee dubbata jabaadhaa kadhadhaa cimaa kadhadhaa yeroo hundumaa kadhadhaa kadhadhaa barbaadaa hin argattu kadhadhaa jedha bartoota isaa yeroo barsiisaa ture gooftaan jireenya yesuus kiristoos irraa maal baranna gooftaan keenya yesuus kiristoos yeroo biyya lafa irra deddeebi'ee tajaajilaa turetti guyyaa hin tajaajila guyyaa mootummaa waaqayyo lallaba guyyaa dhukkubsatoota fadhiisa guyyaa hojii dinqii harka waaqayyo hojjeta galgala immoo hin kadhata turee jedha gooftaa yesuus kiristoos iddoon kadhatisaa gaara Getsemaanii gubbaa irratti iddoon kadhatisaa iddoo hedduutti kadhata gaara Ejersaa irratti lafti hundi yesuus kiristoos hin kadhanne guyyaa tajaajilaa oola guyyaa nama gargaaraa oola halkan immoo kadhataa bula qophaatti ba'ee kadhata ergamoota bartoota isaa wajjin kadhata qophaatti ba'ee kadhata bartoota isaa wajjin kadhata hin kadhata ture jedha jireenyi isaa kadhannaa warri tajaajiltan
warri mul'atan tajaajiltan, warri raajidhan tajaajiltan, warri kenna ayyaanaatiin tajaajiltan, adaraan isiniin jedha. Jireenya keessan keessatti irra guddaa kan isin dabarsuu qabdan kadhannaadhaan ta'uu qaba. Amantoonni Waaqayyoon kadhadhaa. Jireenya keessan keessatti hamma dhattanii raajii dhaggeeffattan, hamma dhattanii raajii dubbattan caalaa Waaqayyoon kadhadhaa. Kadhannaa, kadhannaadhaan qulqulleeffadhaa. Sababi isaa biyyi lafaa biyyi keessa jirru kun biyya dhugaa miti. Foonni ni uffannee jirru kun dhugaa miti. Dadhabaadha foonni kun. Miirri keenya kun dadhabaadha. Qaama cubbamaa uffannee jirra. Cubbuu keessa, biyya lafaa keessa jirra. Kanaaf iyyuu sa'aatii dheeraa kadhachuun nu barbaachisa. Yeroo dheeraa kadhachuu, murtoo tokko fudhachuudhaaf, dursaa Waaqayyoon yeroo dheeraa kadhadhaa. Kanaaf Gooftaan Yesuus Kiristoos kadhannaa, kadhannaa, kadhannaa isaaniin jira. Hamma fooniif dhiigaa wal'aansoo qabdan, hamma hololaa wal'aansoo qabdan, hamma sobaan wal'aansoo qabdan, fuula Waaqayyootti gadi kufaate kadhannaadhaan wal'aansoo qaba. Waaqayyootti agarsiisa. Kanaaf Gooftaan Yesuus Kiristoos kadhadhaa, dammaqaa, of eeggadhaa isaaniin jira. Boqonnaa 22 lakkoofsa 31 irratti Gooftaan alaa akkana jedhe. Yesuus immoo Simoon, Simoon, seexanni akka namni qamadii gingilchutti isin gingilchuudhaaf isin falmeeroo. Ani garuu amantiin kee iddoodhaa akka hin banneef siif kadhadheera. Atis gara obboleettoo kee yeroo dhattu isaan jabeessi itti. Seexanni akka nama qamadii gingilchuu isin gingilchuudhaaf isin falmeeroo. Gooftaatu jedha. Isin falmeeroo. Jireenya amantoota falmaa jala jira. Jireenyi tajaajiltoota falmaa jala jira. Jireenyi qulqullootaa falmii jala jira. Sababi isaa Phaawulos Efesoon boqonnaa 6:12 irratti yeroo dubbatu akkana jedha. Nuyi jedha lolli keenya warra foon uffatanii wajjin miti maccaa furoota hamoota warra bantii waaqaaf lafaa kan seerratan humnoota dukkanaa sanaa wajjin malee jedhan. Dirree lolaa keessan akka jirru fakkeesse dubbata. Akka nama adda waraanaatti jirutti jabeessee dubbata Phaawulos sana duwwaa moo miti. Yeroo hundumaa jedhee waasa akka warra duulee moo'ichaan galutti isa nu geggeessu kiristoosiif galanna ta'udha. Maal jechuudha gaafa hundumaa jireenyi keenya adda waraanarra jira jechuudha. Waraanarra jira jechuudha. Kutaa amma dubbise kana keessatti Gooftaan Yesuus Kiristoos seexanni isin falmeera jedhaan. Akka nama qamadii gingilchuu isin gingilchuudhaaf. Isin gingilchuudhaaf seexanni isin falmeera. Akka nama qamadii gingilchuutti isin gingilchee isin qaraqqabuudhaaf. Isiniin sakatta'uudhaaf jireenya keessan amantii keessan isin sakatta'uudhaaf seexanni isin falmeera garuu jedhe Gooftaan amantiin kee akka iddoodhaan banneetti ani siif kadhadheera kadhannaa ani siif kadhadheera kadhannaa kadhannaani waan salphaa miti warra hin galleefiif kadhannaan waan xabiisaa fakkaata waan goommaa fakkaata yeroo namni hin kadhanne jedhu namni waa'ee kadhannaa hin beekne isaaf yeroo dabarsu yeroo ofii balleessu ufuma yeroo ofii gubuutti fakkaata. Warra waa'ee cidii kadhannaa beekaniif garuu furmaatu hundumtuu achi jira. Hiikabsu hundumtuu achi jira. Bara kana keessa namoonni kadhachuurra deemanii haasa'uu, deemanii raajii dhaggeeffachuu barbaadu. Garuu dhugaan isinitti hima. Hammatti deemtee raajii dhaggeeffatturra isatti kadhattutu siif furmaata. Raajiin hin barbaachisu jechaa jiru. Raajiin waan tokko beeka. Raajii waan dhageessee fi yookaan mul'atu tokko waan sitti himamee fi wanti haaraan siif hin ta'u. Raajiin murtoo Waaqayyoo isaa dhokataa sana sitti hima malee waan haaraa siif hin murteessu. Murtoo Waaqayyoo garuu sitti hima. Yoo kadhatte immoo murtoo Waaqayyoo sana fudhatta. Dhugaa murtoo Waaqayyoo jireenya kee keessaa qabu beekuudhaa fi kadhachuun baay'ee si murteessa. Isa Iyyoob jedhe Waaqayyo waa'ee kootiif waan murteesse hundumaa lafaa qaba jedheen. Hamma sana raawwatuttis eenyuyyuu yaada Waaqayyoo karaatti hambisuu hin danda'u. Murtoo Waaqayyoo sitti maraajin kadhannaadhaan immoo murtoo Waaqayyoo sana fudhatta. Yoo raajin namni raajii sitti dubbatu hin jiru ta'es namni mul'ata sitti himu hin jiru yoo ta'es murtoo Waaqayyoo murtoo eenyuyyuu yaada Waaqayyoo jijjiiruu karaatti hambisuu hin danda'u. Kanaaf iyyuu ati immoo murtoo Waaqayyoo sana beekuudhaaf yoo raajii bira gadhee miti garuu raajii bira dhaquu keessana caalaa yoo kadhatte immoo irra bu'aa argatta yoo kadhatte immoo irra waan sana fudhachuu dandeessa. Kanaaf amantoonni kadhadhaa. Waaqayyoon kadhadhaa. Inni itti aanu Maatiyoos boqonnaa 5 irratti sagalee Waaqayyoo kana jedha. Maatiyoos boqonnaa 5 lakkoofsa 37 irratti qabxiin lammaffaan isa kana tokko
dubbi kesan kesatti e yen kesa e yi hatau waun kesanis wawatau kana ra kana fe kan isa hamati oya gofta to jira e yen kesan e yi hatau qatila mafan ugawle tudu batula e yen kesan e yi hatau waun kesan wawatau kan kana ra afi maqawa ayotin kakachun maqana matin kakachun wada kakawtu wal ofum inni kambrati barbatisu ugawati hima ugaduwa wal ittihima kan kana ra afi kan sahamati wal kakun wal rakisun barbatisu ugadu badda eyen kesan eye waun kesan waw nanun dumtu sobo of kesa bas ugawli tadubat haqi wal tadubat haqa wal tadubat obolodako yo duga dubbachu jal kamne duga anjiran yo duga dubbachu jal kamne duga an geggefam yo duga dubbachu jal kamne duga an injifan garu sobi jal qabamnan lafatti ge dawatu kam sobi jal qabamnan dumakam sobi jal qabamnan asit dawata achit tumurama wani kamne somni digala horolli digala yirawunduma horolli malirama debetu sobarama da sobi mo kanini irkatu yirawunduma holola agartani hololli diga uga amor kulkullu ba amor hak amor qajelu ma amor namni sobujal qamnan uga rejetira namni sobujal qamnan hak rejetira namni sobujal qamnan kulkullu ma rejetira kanaf namni gafachi sobutikau wa baaye diga wa baaye balles gailana ma balles sobi jeeni kulkullu ma balles sobi idwar samancha sobi حق انا ما بل ليس صبي اوتو صبدو وغارغچو ننديس اوتو صبدو حق ايغون ننديس حق مجالي دوغا ايغودا دوغا نما ايغودا دوغا ارغچو دا فيساتيس مرتو دوغا ارغچو دا دوغا دوبا دوغا ارغچو دا صبو سي مرباچيسو حق انا ما ايغودا صبو سي مرباچيسو دوغا مدوبا اي ين كيسن اي ياتو دوغان كيسن اسنيف كنمو واون كيسن واواتو يسوبينا gaile sobane ni jaratina gaile soban ijaramu umnisa badisa gaile soban ijaramu umnisa gatin barbarchinina mabasisa manni soban ijaramu njika motumman soban ijarame njika me motumman haab oli amma gadit kan umfate soba nabotin qabeyna nabotin rafudachuf jecha idon aba nabotin rafudachuf jecha elzabel fa famal godani nabotin manaburti tidiyesan qabeyna sarrafudanna lafasa alu barbaane dojeraniti utu inni waqayyonis motichas arrabsu ageenyerani wattanin jede soba himatan achi bodo mo malqodan na moto soba dirattina gabaani mo horidan bitani fidaniti na boti ratti soba ragaba san na moni sunis maljerani utu na boto waqayyonis motichas arrabsu argineran nammi kana ko demmo duatu timurta akasitina boti na jesa laman sakin sakabum naboti jarrisuni utunabot waqayuna jesu arrabsu sinargine utunabot moti arrabsu sinargine nabotis kanon karonduma kana worri elzabel faha afagorani iddon ala wayni safudachu nafi motum mahab oli amma gadit sobatu dunfati radio on sa soba tv sa soba gazetan sa soba hololli sa soba hasan sa soba maren sa soba wolga in sa soba sobatu dunfati sobni sun gafa sana habin itigargarame setan naboti naje samini soban borum tasamo afuri sobasun habin galafat borum sakenya kutajal gafa afuri raji sobaman ko deke rajo tapa alitigargarame warana inni ke setdeke ajefamun ninjifatta tinjirani ramut ko yaditelka achit ajefame namni gafa sobu jalqabu isa jalqaba of goyom sajira ofisa qilebu sajira har ana masobda borimmo iddoit dina masobde sanatti adisgati bafta haab akuma nabotin ajjesa dinni sakana matanjeba motumman sa sindiga motumman soba dijara mun chubama abatena e soba dijara mun chubama abatena kanaf ugadu man dijara inno kesa ugadu an dijara da wan inno qabdan ugadu an qabata dema sobi inu mahim barbachu e soba dijara mun hinkufa wantef abeyni soban walitti qabame abate hina fuante kanaf uga walitti dubbachutu nufesisa goftan ken yesus kristos waun kesan waw eyin kesan eyi hato kanachi wan brati rakatina kanachi wal an sobran nakina
isin dinqa sobi gafon duma jireenya qulqullo ta diga bofi mal gode hewanif addamin walitneke addamif waqayonis walitneke guyom sabofti je aba eden ke satijal kabesuni addamif hewan gidut sirakinome gafa waqayyo hewanin kenef addamal je ishename namatiyar gamte fonkos fonsheti lafinkos lafejeti natti bate namida namarar gamte ya waqayyo kenan ke kungaride amarifu teete namoti ba ingafor fudala ke amarifu te jecha addam gafas je diso amarifu te amman haft ele jirenyu ko deden boko dere gafa waqayyo garu boko nasani ke satdu fi addame sajirte de anamiti eden ishet na kenni te sanatu ne dogo gorse ijemu kichana nyachise agartani somni gafa ga ile na make sabu chubun goyom san gafa ga ile na make sabu nagarin jiratu ga ile sanakes kanaf ku ga dubachu marbati sala ijo leke sanit ku ga dubadda wari wal furuda wal kadima tajir ta ku ga dubadda wari furuda af karora qabda wari erumu da karora qabda ku ga madubadda wanin kesan jir wanin qabni wanin dandin hindubatina wadan barbati ne soli ingadina ugadu badda ega inni lamma fan ugawle tidubachula afuri soba wangadeeda afuri soba wamba igadeeda jirenya na mama ncasa dammi gafa sobo firatimbe namni gafa na magoyomsu akka of mi ajiro firatimbe akka of isara kinati galcha ajiro firatimbe garu wanna magoyomsi bira darbaju fakkata ole bule garu of isara kinake sati galcha ajira namni sobo Matthews bokonna didami afur sagale waqon didami afur la kosa didami afur ati Matthews ila kana je sagale waqay Masi onni sobati rajonni soba kaani yodenda amef warra waqayyo fu amaniyu akka waldaach sanif milikita gurguddaf dinqiba yi nagar sisu rajonni soba kaani yoden da amef worra fu amaniyu hiwal altisu afuri rajiso ba kun wal altisaba didan dufu walda ke saka je nebran torbe kulkullo tafakkat nebran torbe haramo goftan ke yesus kristos rajon ni sobdu dai kuno yoden da amef yu worra fu amaniyu hiwal altisu itti ofe gadda isanje den kesi sani ye yibutata da garurora raro hora ufatani demu ka paola ufatani demu holo tafakkatu kesi sani garu binensa isade garafina kaban garadi faman kaban garajara lan kaban garala mafo kaban danta sanitif mormare ejetani radarbunama kesi sani binensa butatore ye goftan ye yi butatore kesi sani irra ofe gadda rajut sobdura ofe gadda waradanta ofe sani abatanira ofe gadda afuri soba afuri raji soba kun bay yewallatsa dogo gorsa jirenya amantota jirenya kulkullota dandidu garra maksa kana irra ofe gachun bay yebarbatsa korontos isalama fa bokonna fuda tokko kesatti kuda tokko lagobsa kuda sadira kasalandu bisala kana jeda jarena kasikum ergamota soba hojjetota namago onsan ergamota warra kristos wa me fakkachu daf war awwal dal chifatani dede ila walda korontos kesa namota lamato jira tok rajitu sobduti lamafan ergamota sobduti apostles apostles jechi apostoli jedo kunu jecha afan greeki apostolos radufe afan greeki radufe apostolos inkudi warra kristos wa me kofa barumsa kenye gara boda yo jiro arganne tidimna apostol tajajilli apostol mayoka tajajilli ergamu majara demi to kofa ke satino jita horo jito kanje du bode bara chudem amma garu do kanati maje da paulosi false apostol jiraida apostol sobdu du jiraida ergamu sobdu rajo sobdu du wamiti ergamu ni sobdu njiru utu kristos waminu ergamu to warofi jidan rajo sobdu afuri soba ergamu ni sobdu njiru geggeston sobdu njiru yo yohannes bo onna ko do korati mo gofta yesus kristos geggeston do sobdu worra horin ambitame egwe worra horin ambitame egwe amma agartani rajid sobdu du wamini rajid sobdu masii sobdu ergamoto sobdu geggeston do sobdu du jira ayde horidu wa ambitame egwe
yo binensi holata nyaachu dufe ittiga isani baqatu je sababi sa isan warabita me ebu isa warabu gabi warabu gatti wa michan abatani ge gesanu tuntane waraminda da fojjetu warabu den koti je wa micha koti waranje budden koti waranje ge gesto to sobdu ergamo to sobdu rajo to sobdu afuro soban warage ge fama sobdonni kun yero hunduma holota fakkatu holota fakkatu kessi sani garu binensa holota fakkatu raro hola uffatani adi allisani holota fakkatu kessi sani afurri sani jeenyi sani hojin sani deddebi sani olman sani garu bineyida isan bineyi butatola hamaketa isan kessani yeyida isan kessani isani tiofe gaddai warikun malato sani mai garati faman kaba gara jara lan kaba gara obolota fitin sabbo otro bolota batanin kaba gara araran kaba haboda danta ofisani duwati fa danta sani tibu amnal idosanan abatan duwati da barsani na mafi ilmana mati gara na fon kaba gara ilmana mati rafa mun kaba goftan ken Yesus Kristos gafa awalcha alazar berek wanta niko de betumni awalcha alazarren abate gofta Yesus Kristos imboy imi mansa buse boy imboy alazar ingadde itti aga ame ingadde imi mansa buse boy matarasela baye isan kube alazar du yawala metiketa unsun gofta Yesus itti aga ame kana fori yudo tarfani ila gartani amma makkanisa jaldatu amma makkanisa afgara ho agartani da mal jechu fan jecha kana kas warrina maf garanato kam warri mi dami mucana ma garasa ni dukusi warri rawal alan addababai gubat rashalamu namicha da bete je sonan wa yosi o jinjira da keje si warri je kumatin il mayesa kumatin jolle abba fa da kam ne yoni bakke ke setti jolle na abba fa da kam ne yes yiro il mina ma kararat ajefamu yiro mucana ma du abatani warri warana ma je si har kamir ga kabani injifanno kan ke tinan isan hatto isan bineyida mira bi ilbana ma kan garasan ittin garato kam mucana ma difika kanna ma fin gaddine kessi sani yeyibu tata warra warana labsani duarsar abatani warana ufata warana ufatani warra ufata warana ufatani duarsar abatani warana labsani warra shuguti datani mesha warana batani deman tajajil to tawro fin jiran rajo tawro fin jiran garu hidanno batani shuguti batani warra mandara kedeman warra chechi mafia ijarani gruppi da warra isani fi mal warra maru kuchisa chechi mafia tira warra networki de itti walda sam itti namasam warra kun biyeto ko biyala biya kenya kessas ju ergamoto sobdu di sani ye de paulos isan je ye yibuta ta de goftan mo warra be yi asan kessi sani hamada isani tipo fi gadda ide sababi sa je de baru sakenya torbak putala mafake sa dibarane tu setanni ajjesa de inni abbaso baati sobdi kun ina jesus ajjesun torbe barane isa jal qaba dubira ka ya daga rahe saka ha sarramada inni lamma fa actioni yironni hoji qaba ta mawji torbi ajjesa obulota me ajjesa wal warban hameda holola namo me ajjesa lubbu me qajjesaw ikku qulqulla me qalangalasaw hololal tajajiltoni namame qamidaw tajajila kasani me qamidaw lafa dirre conference de manit lafa cafe gattani lafa namarganit namame qamidaw namame qajjesaw afuru sobasun ajjesas sobdu dasisan kanaf goftan Yesus Kristos kessisani ye yebutatada ethiopia gadda kana jalabaw da amantoni waqayyon karadda kana jalabaw da fulo waqayyo tura waqayyon karadda isan hamoda garadi faman qaban ermias boqonna didemi sadi lekkom sukoda ja afarat sadafa akkatanu itti afurot soba kana raj sobdu inji fachu dandenyu agawdi suba ermias ta garaje de hin daga ina mullata osontane ya daga rasani tini singoyomsu hin daga ina raj sobdu kana ile mullata mitini sandubatan rajimitini sandubatan ya daga rasani tini singoyomsu
miirani sinofu fedi saalitini sinofu qor qalbi ke sanargatani sanani singoyomsu hin agayna torbe baranne tur rajon nisobdun yero baade malinde miirande lafa miirana mabe lafa qor qalbi na mabe isoko soko sujitta sana qitta na manya nyatu sana na mafoku lafa sidukumu sana situtugu sana isan accecitti sibubu male mulata mitin nisan situdubata jira dubbi miirati dubbi fedifoni ti male miirande mamale mulata miti kanaf dagau isu hin dagaina isani wajjin yero kessan ingubina isani wajjin mulata kessan isani wajjin qabenya kessan humna kessan yero kessan hin fitina hin dagaina isin goyom sajiru ude ermias rajon sobdun confusion gudawman esatti kuta namadu ermias bokone demisari kessatti malgodani ermias akkana sinin jeda waqayo jede jolle sarali tidubat biya babiloni ingaltu biya kessani tindebitu biya kanat inafta sinin jeda waqayo jede dubaten yero kan rajon sobdun malgodani raji ermias dubat sanaran abataniti eye waqayo hingaltu sinin jeda rabiya kana isani mamaliti dabalani amma kanafiyu waynin abatina hinfudina hinerum sifatina sababisa yeroni sinitigalta wagala maduwa daidani yerosani ti yerusalemi ti debeni garan wagator batam male wagala mamti kanaf ijolen israel isasan jedan kan dagani she gababdu nemisila rakkinan jallatu mitile kanaf she gababdu kiafudatani wagala masala manazare chufatani ta wagala magafatu muramu isan galan jiran amalle kanaf achis debeni mal jirani ermiasin rajin ke ugamni nugoyom sitedani dubisa na kan confusion isa na kan omegaro enyu rajas of truth ermias ukuma ingalu garu barisanit galan torbata mamale wagala mamiti warisun wagala matiga wabsani mulata dugasa ka waqayo kara ermias dubeyu sobati gederan hin sobsi san kana ermias isakede ya waqayo nugoyom sitani sifan goyom yede irati ka amara israel dubbadu nanjetta yon dubbadu sanimo nettikau sobdu nanjetu na sobsifte tsrawachu de confusion yuma harasra jonni sobdu walda keste margodu confusion yum af mulata dugada soba walimma mulata dugada soba walimma kusalam bodo margod akuma namundum tinu waliti kabera chukana mulata kana gatu barbad sanam bodo mando jisani kanechu yirondu madure robiya turre larga gesi ga fara ge tubu gore du fumal goda tubu gore du feddo jaluti tayajira na bolu yo abalo jina sajira tu na bolu na kagoru narge ila agartani ka ofisa ti doksu daf wan ofi gode sana be kam ti kenna fijira tayajira na bolu yu pastra bolu ni yu tu wana kasigoru tu ndo kasidi wana kasigoru arge raida ina garre ngaru ofisa ti gode du fe isa ofi gode du fe sana mal goda ofi je jebe sai tu na so amma namonni afrosoba tin deman afrosoba ngegge faman yewonduma confusion um hololli gavonduma confusion um wari confusion um ni namar jonjisan uga lafa dugaljiru balessu fara dugaballessu gava fani dugabalu jalqabdu warra dubbi sana be kawali maru jiraaychu warra dubbi sana walin tataajirutu jiraaychu uga fanni shamili kujal qamnan walgeeto okeset gare sare kessa gare uga bilik sajiru tokko jireju akaggodaniti rajota waqayyo afuro waqayyo sobsisan kanaf ermias gafadu bikana aggefate du fumaljede e gafurmati sai warra sobdu san hin egaina ilen dubbi uga si wallalchi suwante uga kessa fana milik suwante mulata waqayyo sinifkenne karora waqayyo sinifkenne san isnirka fana miliksani akkasin rakatan godo wante hin dagaina kanaf hin dagaina arras yo isarin dagawja qabdan burato kon sobo daga burato kon dugayro dagesan imidam wan qabatta walla wan gota walla innukun tokko sinittima innukun kambrasinittim kana kessatti jireni kessan imidam qor qalbin kessan imidam jireni afura kessan imidam abantin kessan ndadda kanafiyu soban dagaina soba burran kenina rajin sobdu jiro kessan gubina lafa dubbin dugajirutti cicca isa goftanje lafa dubbin dugajirutti accitti katibasa
la fa dubbin dhuga jirutti achitti tura waqayyo ne gadda anis ture waqayyo ne gadde jidda ture no waqayyo ne gadde jidda me waqa tura arka waqayyo ne gadda raj sobdu dukkan fi gina mandra kes warri bilbila kes raj sobdu ti fitta warri wori kes san sobatti fitta warri kana ta yete mandra kes fi ga wal tarad sobdu giddutti isini fan gadda baaye tura fula waqayyo tura arka waqayyo ne ga mandra kes fi nef jijiramni fi nef bilbil sagal tami sagal bilbille waltin fuddu fulu waqayyo turasin hindu fa waqayyo la fasin jirtani kanaf sagale waqayyo sob dot hin agayna isin jira soba viru khesanin kenina sobanis himmi damina matios boqonna torba matios itani sin debis boqonna torba la kosa kuda shanrat goftan ken yesus kristos wan kana gadi fage sedu batela la kana yesus ittifufe rajat sobdura ofega rajuto sob dura ofega gofta to jira isan hola fakkachuda raro hola ufatani gara kessan hindufu hola tafakkachuda raro hola ufatani gara kessan hindufu setanni sob donni gafondu magafa gara kenya dufan wantoni jikunu fakkatani nutin dufan wantoni sodanu fatani nutin dufan oto wantoni jipinu fakkatani dufani ma injipina wanto ni sodannu ufatani fakkata ni turufani himbaka ni sodanna wante garu akasitti gara kenya dufan wantanu jallan wantanu feen wantanu hawin isanu arraru alkani guya fe igara kenya yaade gara kenya isata ari nutuf kanaf sagale waqayyo yaade gara kesani ekkada jita setanni fe gara kenya tinqura hawi kenya nqura kanaf fe ike ekkada yaada gara ke eg sagale waqayyo irredde be kan dubatu yaada gara ke sani egda kanaf jida fedin ke mai maltaw hawitati maltaw darrat malti ke sake de yonduma akadi tatuf sit dagam ise sanan gara ke dufu ofeg hola hakatani dufu jide goftan raro hola ufatani gara ke sani dufu kesi sani garu kesi sani lefo onara kesi sani gogara mitchu gogabo wora bu abare wora den tabale imana manka wora ilminama mi abusa igarasani dukusini wora garanato garanato na mafinkamne wora hamo wora sobani gogabo wora gogat idi tutan wora rotrakatu eresi bradarban garwa toko garansani kan sifin igi kessi sani yeyibuta to ne afuri sani goga kessani goga hamota rakkinni mu cana magara sani din daga mi amni ke gara sani dukusu hamona kessi sani isan kan rawo fi kadda ne kofta warra gara difa manka warra gara jara lanka warra sagoddi no bulo tabatanka warra gafa yeyidufu jalatti gina magatani ubu sani olfachu fi gan geggesto to sobdota rajito sobdota haman amantoni irra ofe gachu qab obbolota sobdu obbolota sobdu obbolota yosef yosefin kam gurgure obbolota margola mbet oto yosef lubulan jiru yosefin nagare ta warabiya misirit gurguratanidi binensa ajjesani uffata yosef rabasani iga binensa sanati didibani abbasati galani akayda ilmake binensa tunyate hindue kulo uffata sa inira tichire kalayu lafa ona ke sargine dufne lakuno iga duwada hindu ilmike kanafiyu gaddi fidan yosef indune yosef in gurguratani naggado tawra misirit gurguratan abbasani modufani hindu ilmike dan obbolo to sobdu obbolo ni su sobdu yosef ir isanef gati gudda kan qabu horisana yosef ir isanef kamarare horitti obbolon sobdun akasitti obbolessani gurguran harras obbolot sobdu tujira worra dentatina magurgur worra buatina magurgur worra angotina magurgur sinsi ajjesi worra angoda balachu barbaad sinsi ajjesi si gurgure worra ofi jiraachu makina bitachu mana bitachu soromu barbaad biye yesake sobni akatoftati akatoftajire nyatilala omtire
namisugo yomse siya sugo yomse kabenya ke fudate sugo yomse wala ti kabdu silka fudate sinsi yomse ofiti ne kejirachu biye yesagel sobi tsubutun tare sobi akato ofta jirenya akko oguma akka afshalu matti dala garu fula wa qiyoti sobi biye yesas biye soresas esas atau sobi tsubuda nemmi gatin soba modua gatin soba Umar rati ketin soba murto harka waqayyo argachuda namoni nama soba ni dia banta kafula waqayyo duratti murto to in argadini naf ojer ga motabo qonna shalla kofsa diratti gatin soba ju atau petros mirkane sira ega obloto sobdu oludaf sobdu harka bawudaf waqayyon kadachuda uga wajin hiriru kessi sani je yeyi butato daiden raro wala ufatani gara kesuf isane de ijesanitin isambekt goftajira ijesanitin isambekt main targetin sani horida targetin sani main danta targetin sani kayo sani main dromula male atijirenyar gacho kemiti atifayu kemiti atinama to kemiti atibokochu kemiti worri sob donni gaf honduma rajonni sob dun gaf honduma sin horiti si challe fachuba sigoyom sane hori sil kafulachuba sigoyom sane wa sil kafulachuba sin atiduis atimilkais atibadis imma kemiti sane isan akeki sane horiti ergachuba kanaf isan ra ofeketa isan kesi sane biniesa namamiti afuri sane hama gogara garanato na mafin kaban garati fa man kaban garati na maf gaddu hin kaban wa ori sale du waila bayi hamoda jarre kanara ofe gadda jede goftan hoji isanitin isan bektu mukti ijesatin bekamo jede goftan hoji isanitin isan bektu amantonne ga iranisini debia tokofan wa kayon kadatu lamafan ugadu battu sadafan agau iso da jarre kan kana sadayo gotan hinofkat kana sadayo gotan hinjira jireni me formate akawaqayo jira dubbi waqayo kesaje dubbi waqayo kana fiddo kenna namonni gajji afura waqayo barbaadada waqayo kranda waqayo lafati jirtu tigadi sifjira waqayo si barbaada lafati jirtu tigadi sifjira waqayo fula waqayo barbaad hamraajo tabarbaadu malitti beta heddu sani goyom sitota kana ironje hundat sobdu lechumiti kanaf mudati mbarbaachu je chanjiwan sagale waqa yo kanaje sagale qabatu solonke boqonna shal la kofsa di damarra kanaje waqa yon kanachu ke sabitti fufa male hin isna wal waqa yo sinitti mulisu su dubachura hin sesina garu ujelan qora ilalai isa gari qabadai is hamamo isai qora ilala mulata sinitti dubatamu dubbi waqa yo tin qora ilala mi jenni sinittin ilaltan wanti sinittin qortan ilaltan dubbi waqayyo kono harka ke sanjira dubbi waqayyo kana tigar garama dubbi waqayyo kana dubbisa isa gari qabadda isa hama isa mullatan dubbatina mullata sin dagina raji tingar garamina amma kana ke sagar garamani worri wansana mfele mo ila dubbi waqayyo kana jida raji dagina dadi wonuma tu kan su barba ani garu sanan jiro worra duga af soba wali make confusion ume dubbi duga ukam su barbadu addaba sabbi dubbi waqa duga furanda ani wato kombe so chin afura budda ba afrika takanito abdi budda ka mullata skaba waqa yo garu sun ta uful bra ke satu bija kenya ke sat so chi afura budda tu jakamu de isadura garu waqa yo so do to barra harda kunnan wali jarani cherchi mafia warra hidanno mesha warana hidatani warra uffata warana uffatani warana lafsan kana waqayyo hingegesatu isan kesumo nagado takan warra bishan nagada waldakya warra zaiti nagada corraqala gabudu sanirat kana tamilani situguru zaiti dibata ati dibata irat kana tamilani situguru ati urdeti duta ati sababi san zaiti dibata yero duddu kemikala marumman simades garatche simades hinduta زيدي دي بتاور غرغران اما وري نموت زيدي سنه دغني اتين جوان اسان دي مساني متي دي مساني متي سان اسانو رتي بربا ور ولي جاراني قمنا شرا نتوركي دني سبا سامن كنا واقيو ايوتي گگسو دي ان ريت كنا دوبي دوغا دوبي سوبا ادبا فقامن تو
Raji wante fundatu fugamit. Raji wante fundatu sobamit. Sagale wakayo torbandar bebaranir. Warra raji duban la jidan kana honda inamanina afurasani kora ilala. Kora ilala. Isa uga kabanda. Isa hintani hama isa. Obuluta sobitu. Har aswalda kesadiru. Wakayo sa agenyinu fayibisu. Wakayo ni wali jinkarabna. Goftaw dumana ndesu galani fulfini sifatu. Gegesa ke jalala ke arara ke hundumatif maka anke waka na farata ulfata. Ya waka yo gofta sinkarata dubbi agenye kana akajira. Dubbi nkun gara kenye ke sanufabu. Dubbi nkun kalbi kenye ke sanufabu. Ya waka yo ya isa hundumarendesu ane sinkarata. Dubbi kanan bara kenye ipsi kara kenye nuf ipsi ya waka yo. Ubanna itin nuf kenye ogumma itin dedevri nuf kenye ya gofta. Arra sinkarata gati imbarbachif ne warriba asajiran. Wan josi berante in warriba tani jalati umrisani barasani fit ajiran. Maka gofta maka Yesus Kristus nama najiratin sagale kanan kamfaya nataan. Hi kamsi idwar sakif, hi kamsi walda kif, hi kamsi amantota fata uya gofta. Ani sinkarata ya isa hundu marendesu. Warra duga af soba wali makani arra amantota John Jesson warra afan faji human. Maka gofta Yesus Kristus in nutin isin isanar kanu debisi. Idwar sakenya debisi walda kenya debisi. Amantota boji aman debisi ya waka. Iyaf wajahim barbacib ni kesa gara-gara kalbi ke gara yada gara ke aga uti yada ke ubat cuti dubi ke barbada cuti nudebisi galan nif ulfin nisifata wale sinkarata maka gofta Yesus Kristosin. Amen. Wakayo gofta ni ndumare ndaw sinayibisud agifaton nifi dawbaton nilogos media da video kana sindis iliyota kesa nif like goda share goda akasumas yada fi commenti kabdan gafi kabdanis kara logos media nu barresa waqayyo waqarra sinay bisu yero gari kabadda naga waqayyo.